ورقة اللي فركاكا فيديو كان أرجع لبينكو باين جبير obbolota ko akkatti baanu beenna malee akkatti gallun been hunduma keenya waaqayyoon hojii yaatu egaa obboleettiin keenya akkuma anaa akkuma si'iiti nan dalagadha jettee biyya ormaa dhufte biyya ormaa kana keessatti immoo dhukkubaan qabamtee miciyyoon kun dhukkubni ishee nyaatee shalan jechuudha adaraa kaa obbolota ko hundi keessanuu namni viidiyoon kun si bira gahe dhugaa waaqayyo jechuudha waaqatti amantu jedhe rabbitti amantu jedhe jechuudha kiristaana ta'e musliima ta'e abbumti feeyaa ta'e sheerii godh ne ati ofii keetii gargaaruu baatte nama gargaaran biraan gaha adaraa keessan obboloota ko wal biraan darbinaa micayyoo kana biraan darbinaa micayyoo kana nama gargaaruutti sheerii godhaafi adaraa keessan nutillee akkatti baanu beenne malee akkatti gallu hin beenu jechuudha obboleettiin keenya kun hedduu takka garaana nyaatte baay'ee tokko garaana nyaatte ani waan kana jedhee himuu hin danda'u dhugaa waaqayyo jechuudha sharamtee dhumte biyya ormaa keessatti nyaadhatu ishii nyaachise kanaaf obboloota ko adaraa keessan hundi keessaniyyuu sheerii walii godha ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota ko nagaa keessanii nagaa kooti galata waaqayyo adaraa obboloota ko hundi keessanuu akkatti baanu beenna malee akkatti gallu hin beennu hunduma keenya hojii waaqayyo haa ta'u waaqayyo immoo biyya ormaatti illee sin dhibin waaqayyo biyya ormaatti nama rakkisini waaqayyo nu rakkisini waaqayyoon nu haa eeguu bakka deemnutti harka nurra haa qabatu obboleettiin keenya akkuma anaa akkuma si'iiti nan dalagadhettee biyya ormaa dhuftee biyya ormaa keessatti miciyyoon kun dhibamtee mana akimii jirti mana akimii kana keessatti immoo maaloo na gargaaraayii biyya na galchaayii maatuma kooti tangalaa jechaa jirti obboleettii keenya kana ka gaafa duuta reeffa ishii galchuu bulti guranii galchuu har'a jiraa ishii galchuu wayya maatiin ishii yoo galgalfatee yoo danda'ame yaallatee yoo dadhabame awwaallachuutu bareedadha adaraa keessan obboloota ko adaraa keessan hundi keessaniyyuu viidiyoo kana biraan darbinaan viidiyoo laphee nama cabsu viidiyoo ijaallaaltee dandeessee hin dubbanneedha dhugaa waaqayyoo jechuudha waan qabda irratti sagalee walii ta'a obboleettii keenya kanaa sagalee ta'a dhugaa arge ani yoon viidiyoo kana arguu dubbachuu man dadhabe nan boo'e dhugaa waaqayyoo jechuudha shalashalamtee nyaattamtee dhumtee mana akimii keessatti jireenyi waan nun goone hin qabdu bara uummata keenya waan jireenyi kun nun goone hin qabdu biyya ormaatti ijoollee keenya umrii malee nu urmii keenya malee biyya ormaatti urmii keenya finnee biyya ormaatti urmiin keenya nyaatte qabeenyaaf jennee duniyaadhaaf jennee lubbuu keenya illee dhabaa jira biyya ormaa keessatti jechuudha adaraa keessan obboloota ko sheerii godhaati nama biraan ga'a ofii keessan yoo gargaaruu baattan nama gargaaran biraan ga'aati sagalee ta'aafitii nama gargaaruu biraan ga'uu dandeenya namni irra viidiyoo kana yoo namni 1,000 2,000 3,000 ilaale isa keessa namni tokko gargaaruu danda'a waan ta'eef adaraa keessan hedduu garaa nama nyaatti baay'ee tokko garaa nama nyaatti obboleettiin keenya kun kanaaf obboloota ko hanga daddaametti waliif sagalee ta'uu yaadaa'e hundi keessanii jechuudha anillee atillee boru waan taanu hin beeknu sinii galee har'amaaf hin jirraaf deemna malee boru waan akka taanu hin beeknu boru waan nu qannamu hin beeknu waliif sagalee ta'a adaraa keessanuu obboloota ko hundi keessanuu bakka miidiyaa qabdanitti akkaataa miidiyaa qabdan irratti hundi keessanuu sagalee walii ta'a isin jechuu jaaladha maaliif obboleettii keenya kana akkuma argaa jirtanii baay'ee tokko yoo gaafa ishii ilaaltani bakka yaa rabbii koo jettee bakka waaqa kee galateeffattaa jechuudha sii galee edaa ani nagaan jira edaa fayyaan jira badee kan akkatti dhukkubee algaarra jiru hin jira jettanii baay'ee tokko garaa sin nyaatte jechuudha maaliif obboleettiin kunis akkuma anaat akkuma si'iiti nan dalagadhaadha malee wanni isheenarra biyya ormaa keessatti akkana taate hin jiru nan dalagadha nan jijjiiramaadha garuu kan maal godhure guyyaan ofii hireen ofii kana nama goote immoo waan namatti dhufe tokko amiin jechuudha kanaaf immoo micayyoo kana osoo ishiin boochuu akkasitti ilaaluurra gargaaranii gara biyyaa galchuudha kanaaf wanti nu barbaachisu keessaayyuu ijoolleen qibamocha mana madaamee jirtan warri dandeessan gargaara warri hin dandeenye immoo obboleettii keenya kanaaf sagalee ta'a hundi keessanuu sagalee ta'a hundi keessa sagalee ta'a maaliif akkatti gallu beena malee akkatti baanu beena malee akkatti gallu hin beenu waan ta'eef baay'ee nama gaddisiisa wanti ijoollee keenya irra gahaa jiru jechuudha biyya ormaa keessatti wanti nu qannamaa jiru waan daangaa hin qabnedha jechuudha
Isinii galee viidiyoo kana agartee namni imimmaas hin qabne hin beeku nama maal akka makkaagam garaa jabaatu hin beeku malee viidiyoo kana agartee imimmaas qaba jechuudha. Viidiyoo mucayyoo kana argartanii imimmaantu nama qaba jechuudha. Dhugaa rabbi imimmaantu na qabe gaafan kaleessa viidiyoo kana ishee argu jechuudha. Kaleessa irratti hojjechaa ture silaa. Garuu akkata irratti hojjedhee sagalee ta'ee fannaa. Kanaaf gara qabdanii tukiidhalee haa ta'u yuutuubis haa ta'u sagalee ta'aafii isin jedha. Waan bakka feesbuuka waan qabda irratti gagalakkisa. Nama ganaan sagalee ammallee tukii irratti illee ta'aaf jechuudha. Maaliif dirqama mucayyoo kana yoo sheerii godhanii namoota gargaaran biraan gahanii namni gargaaru kana keessaa namni tokko lama yoo gargaaree har'a mucayyoon gara biyyaa galuu ishee dandeechi gara maatii ishee galtee maatii ishee argitee maatii ishee arguudha jechuudha. Isinii galtee waanuma feellee yoo ta'e gammachuunis gaddis biyya ofiitiin tolte waan ta'eef mucayyoon kun gara biyyaa akka galtu sagalee walii haa ta'an. Adaraa keessan walitti garaan cakkaninaa keessattuu ijoolleen qimamocha mana madaamin jirru nuti keessattuu wanti irraa eegamu beektanii namoota kaawwan iyyuu gargaaraa jirtu namoota kaawwan iyyuu akka barbaadanitti gargaaraa jirtan akka barbaadanitti waan barbaadan gochaa jirtan garuu ijoollee immoo qimamochi mana madaamin jirtan sirriitti sheerii godhaafi namoota kun akkanuma wannoo jedhaniyyuu gargaartanii kaan jettanii sagalee xaafii jirtan warra geemii maal taphatu kanaafu garuu immoo nuti keessaa ijoolleen qimamochi mana madaamin jirru yoo nu dhukkube yoo waa taane sagaleen nuti olii ta'a waan ta'eef sagalee ta'a keenya immoo sagaleen keenya hin dhaga'ama dhugaa dubbachuun sagaleen ijoollee qimamochi mana madaamin jirru hin dhaga'ama keenya sirriitti nu dhaga'ama kanaaf sagalee walii ta'a waan dandeessaniin gargaara kan dadhabde sagalee ta'i. Sagalee ta'eefsi miidiyaa qabduuf irratti obboleettii keenya kana akka gargaartanii gara biyyaa galchitan jedhaati sagalee ta'aafi hundi keessanii jechuudha. Kanaaf kan nurraa eegamu nuti irra caalatti sagalee walii ta'uudha. Ati yoo naa mirmatte illee boru sii mirmadha. Har'a yoo walii mirmanne boru walii ati siifis mirmachuu danda'atis har'a yoo namaa mirmatte jechuudha. Kanaaf walitti garaan jabaatina hundi keessaniyyuu. Hedduu na gaddisiise viidiyoon kun illee argee jechuudha viidiyoo kana garaa nama nyaata baay'ee mucayyoo kana laaluun dadhabe dhugaa rabbi isin jedha ijuma kiyyaan laaluun dadhabee surman laaluu dadhabe maal akka ta'e illee naaf galuu dide edaa nuti ijoollee fayyaa qabaannee hojjetanus hin jirra edaa algaarra ciisu meeqatu jira jedhee viidiyoo kana laalee hedduu lapheen koo na cabe jechuudha dhugaa rabbi kanaaf haga danda'ametti immoo isin sheerii godhaati nama biraan gahaa laayikis godha nama biraan gahaa viidiyoo akkanaa agartee irratti hojjedhaa karaa tiktookii fi feesbuukii waan akkasiitti irratti sheerii godhadhaati akka namoonni gargaaran jechuudha. Obboleettii koo waaqayyo si haa fayyisu, waaqayyo nagaa guutuutti si haa deebisu, waaqayyo nafa keetti si haa deebisu, waaqayyo bara isaa siif haa liqeeffatu. Haadhoo koo hedduu garaa nama nyaata laphee nama cabsa wanti obboleettii keenya kana yoo laalta viidiyoo ishee agartee jechuudha. Jireenyuma addunyaa kanatu qormaata qaba waaqni qormaata kana keessa si haa dabarsu hayyuu koo. Batee haadha keetitti waaqayyo nagaadha si haa galchu. Waaqayyo fayyaa guutuu siif haa kennu dhugaa rabbi ijoollee waaqayyo fayyaa guutuu si haa kennu nagaa sin baasee nagaa nu haa galchu dhugaa waaqaa nagaa nama baasanii nagaa nu galchi waan guddaadha barnuti xiqqaa fakkaata malee ijoollee har'a kan boqote meeqatu jira kan nuti hin beekne meeqatu jira biyya namaa kana keessatti jechuudha inni akkasan adaraa keessan obboloota koo sheerii gochuun dagatinaa isiniin jedha obboleettii keenya kanas waaqayyo si haa fayyisu jedha akkasuma immoo sheerillee godhaafi waaqayyo obboleettii koo fayyaa guutuun biyyatti si haa galchu jedhaani waaqayyo si haa fayyisu si haa maaru jedhaani dhibeen kan nama maarus kan nama ibisu waaqayyo kan si maarus waaqayyo waan ta'eef si haa fayyisu jedhaani adaraa keessan isin jedha hanga viidiyoo biraatti deebi'utti viidiyoo kan turtii gaarii waaqayyo obboleettii koo si haa fayyisu uffee garaa nama nyaatti.